deebii qabna. Maal gochaa jirra firoota ko? Akka waamicha keenyaatti jiraataa jirra. Lolattan isin kakaasaa jira miti firoota ko. Qawwee bitadhaadhaan jira miti. Garuu nuyi warri Kiristoos Yesuusitti waamamne nama Kiristoos du'ee hundumaa tajaajiluudhaaf kan waamamne. Jal'ina dura dhaabanne qajeelummaa ol qabuudhaaf warri waamamne waa gochuu qabna. Waa gochuu yoo dadhabne at least saba kanaaf kadhachuu qabna. Minaan irraa of kunne, bishaan irraa of kunne, dhangaa keenya isa nutti tole, comfort zone keenya keessaa baane hamma Waaqayyo waa godhutti at least saba kanaaf iyyuu qabna. Sooma dhugaa. Waaqayyoof kan adda ba'e, Waaqayyo kan jaallatu sooma dhugaadhaan Waaqayyo irratti kufuu qabna. Tu waliin hin makin. Waliin makaan jaallatu Waaqayyo Waaqi kee. Waaqayyo Waaqi kee maqaa isaaf hinaafa. Waaqayyo Waaqi kee saba uumeef isin hinaafa. Waaqayyo Waaqi kee si dhagaa. Ati garuu tu waliin hin makin. Isaaf addaan ba'uudhaan yaaddu Waaqayyo irratti saba kana. Ermiyaas hin boo'e saba kanaaf. Hin boo'e Ermiyaas. Raajii dubbatee dhiise miti. Waaqayyo kunoo kana natti agarsiise. Ani nama gurri koo banamaadha jedhee isa ofimaa ka'e miti. Ermiyaas hin arge Raahel utuu boossu. Raahel utuu boossu dhaga'e. Hin boossi Raahel jedheetti hime Waaqayyo. Ermiyaas hin boo'e Raaheli wajjin. Maaliif ati biyya kanatti akka keessummaa bulee darbuu taatee Waaqayyo? 14 kaatanii yoo dubbifattan. Maaliif ati keessummaa taate? Akka keessummaa bulee darbuu maaliif taate Yerusaalemitti? Maaliif akka nama waa gochuu hin dandeenye achi fagaattee dhaabbatta yaa Waaqayyo? Yeroo nuyi of oolchuudhaaf humna dhabnu, yeroo nuyi akka mootii humna hin qabne taanu, yeroo mandaraan keenya onu, yeroo dargaggoonni dhuman, yeroo egereen dhabnu, maaliif cal jettaa yaa Waaqayyo jedheetu boo'e. Ermiyaas hin boo'e. Raajii boossu jedhamee beekama Ermiyaas. Raajii boossu sodaatee boo'a miti. Isa bade argee isa boossise malee. The crying prophet jedhamee beekama. Faaruu Ermiyaas kan jedhu macaafa qulqulluu keenya keessa kan jiru faarfannaa isaa miti. Lamentation. Boo'icha isaati. Hin boo'e waa'ee saba isaatii. Boo'icha isaa tochi keessatti barreeffamee jira. Boossuudha Ermiyaas. Hin boo'a saba isaaf. Hin boossaa dargaggoo. Hin boossaa saba keef Waaqayyo irratti. Waaqayyo akka waa godhu amantee, Waaqayyo saba kana akka jaallatu amantee, Waaqayyo saba kanaaf akka lolu amantee, hin boossaa Waaqayyo irratti. Moo irraa fagaattee waan jirtuuf boo'ichi Raaheliyyuu sitti dhaga'amaan jiru ta'a. Fagoo maayila baay'ee fagaannee waan jirruuf meebii nuttuu dhaga'amu ta'a. Waaqayyo garuu nu gaafachuu danda'a. Itti waamamte. Maakilitii kee keessaa inni kun isa tokko. Ermiyaas hin boo'e. Masaraan qeen Yerusaalem yeroo diigamu hin boo'e Ermiyaas. Lakkoofsa 18:31 irratti raajii Ermiyaas Efreem hin boo'e jedha dubbiin Waaqayyo. Efreem hin boo'e. Efreem qalbii diddiirrate. Efreem cubbuu bara dargaggummaa isaatii hundumaa lakkaa'ee
waaqayyo duratti qalbii diddiirrate yaa waaqayyo ati waaqa keenya gatii taateef nu deebisi nuunis hin deebina jedhee boo'eedha dubbiin waaqayyo. waaqayyo Raaheliif deebii maalii qaba? waaqayyo maal jedhe waa'ee boo'icha ishee? waaqayyo deebii maalii kenne Raaheliif? lakkoofsa 16 irratti Raahel ati garuu dadhabbiin kee gatii siif argate ijoolleen kee biyya keetti biyya diinaatii deebi'anii waan dhufaniif boo'icha kee dhiisi imimmaan kees xaragadhu jedhe waaqayyo. ati abdii qabda Raahel lakkoofsa 17 irratti ijoolleen kee abdii qabu. maqaan waaqayyo kan eebbifame haa ta'u. ijoolleen kee warri billaarraa hafan ijoolleen kee warri rasaasarraa hafan ijoolleen kee hambaa jiru ani hambaa siif hambiseera harka koo keessa siif hambaan jira sanyiin kee lafarraa hin xaragamu jedhe waaqayyo. Ermiyaasin yoo dubbifattan baay'ee sin jajjabeessa sagaleen waaqayyo hamma dhumaatti. ani hambaa siif hambiseera hin boo'in hambaan jira siif na bira. warra waa'ee keetiif kadhatan warra waa'ee keetiif dadhaban fuula koo duratti warra waa'ee keetiif qalbii diddiirratan warra waa'ee keetiif na barbaadan waan qabduuf ati hin baddu hin boo'in Raahel. dadhabbiin kee akkasumaan hin ta'u hin boo'in. imimmaan kee xaragadhu fuula kee dhiqadhu ana waaqayyo gooftaa keetu siif lolaati. waa'ee keetiif waaqayyo ani ittan darbaatii hin boo'in jedheen waaqayyo. baabilooniin maaltu sochoosa? baabiloon narratti jabaate baabiloon narratti humna godhate baabiloon narratti darbii dabarsaa darbe bara dheeraa narra ture kana maaltu sochoosa jettee hin boo'in. baabiloon akka daraara margaati. baabiloon daraaraansaa hin harca'a. inni har'a bookkisu kuni inni har'a humnaan qaba inni har'a nagararraa homtuun jiru jedhu kuni baabiloon akka daraara margaati hin harcaa'in hin goga inni hin tortora inni kana kan godhummoo ana waaqayyo gooftaa maccaati hin boo'in Raahel. hin boo'in. Isaayyaas keessatti akkuma dubbatu masaraa kee diigameef ijoollee kee dhumaniif isa durii yaaddee isa durii miidhagina kee yaaddee isa durii lafa kee marga keessa lalisaa ilaaltee dhabdee ilaaltee hin boo'ini. ani isa kan caalu gadda kee kan si irraanfachiisu deebitee akkatin gaddine kan godhu ani siif waan haaraa nan godhaatii hin boo'in. hin boo'in. sanyiin kee hin badu. sanyiin kee deebi'ee biqila. lafuma onaa fakkaatu kana keessaa sanyii kee deebisee nan biqilcha. hin jiraata sanyiin kee hin boo'in. maqaan waaqayyo kana eebbifame haa ta'u firoota. Raaheliif kan oo'u Raaheliif kan gaddu Raaheliif firdii qajeelaa kan kennu isa teessoo isaarra taa'ee hojii nama hundumaa gad ilaalu waaqayyo gooftaa maccaati. sanyiin kee hin badu. saba waaqayyo sanyiin kee hin badu. lafa onaa taatee hin haftu akka nama abaaramee taatee hin haftu. sanyiin kee hin badu. sanyiin kee deebi'ee biqila. waaqayyo waaqa kee waan ta'eef waaqayyo waaqa kee ta'uu waan jaallateef sanyiin kee hin badu.
waaqayyotti waamamte waan ta'eef siif lola waaqayyo. Ati garuu saba waaqayyoof adda ba'i. Adda baana waaqayyoof kottaa. Waliin makuu dhiifna waaqayyo bulbulaa hin jaallatu. Ani waaqayyo waaqni kee maqaa kootiif nan iraafaati. Na biratti waaqa biraa hin qabaatin jedhe waaqayyo. Isuma waaqni kee waaqa Abrahaam, waaqa Yisihaaq, waaqa Yaaqoob, waaqa warra jiraatanii isa waaqni kee. Isaaf adda ba'i. Isaaf jiraadhu qajeelummaadhaan qulqullummaadhaan fuula isaatti dhiyaadhu. Sii lolaa waaqayyo waan barbaadetti fayyadame. Sii lola waaqayyo bara Fari'oon fatteetti fayyadame, bara Fari'oon injiraanitti fayyadame, bara Fari'oon awwaaratti fayyadame waaqayyo saba isaatiif lole. Sii lola waaqayyo akkitti lolan isa dhibu. Ati garuu isaaf adda ba'i. Qajeelummaadhaan fuula isaa dura deddeebinu fuuta. Wanta waaqayyo nurraa barbaadu hundumaa, waan waaqayyotti gammadu hundumaa qajeelummaadhaan raawwachuudhaan iyya Raaheliif deebii halaannu.